أنا في يال أنا كم يرتو يا جماعة ساريني دمتي أنا في يالا Nagaya, batu bata garis chokiya. Hatta bade bata garis choki. Bata gala chokiya. Nagaya yessa. Nagaya ilmakiya. Nagumakisan. Gari. Nisho. Naga. Akkami garu akkami tinubu dandeessi. Maalka kamittan achi nafaree otoo waan hundaa kunoo rakkoon akkanaa jiru akkamittiin achi taa'ee baradha. Maalan isiniin jedhee imaanaa haadha kiyyaa isinitti kenne imaanaa haadha kootii nyaattanii akkamitti akkana nasaasiftan. Garuu ka'ani jedhu kiyyaa eentu sitti hime eentu inni isa buufaa sitti buufe kun eenyu. Abbaa ibsuuti bakkee konkolaatitti xalayaa itti erga jennaan isaantu natti hime. Jaarsa dadhabaa oduu qalqalloo qabatee olii gaddeemu garuu maal jedhee sitti hime hirifatallee jedhee wanta tokko wanti yaadu hin jiru. Baganatti mammalee maaliif akkas jette? Otoo isaan natti himuu baatanii nan dhufan ture garuu akkamitti akkana ta'uu danda'e? Eenyu kan ishii bute? Hibbate waa'ee isaa hin garuu yakki kun maaliin jedhe? Ipan kurang duti mandi. Mata garicha kiya boy. Mali finin boy. Boy. Mali finin boy. Boy. Wanti iya garu baya gara namanya ta boy mata garicha kiya boy. Warri buta simbulanne udai buta hingga ilma kiya. Ani imana me kanna harka jira. Imanan kena harka jira. Imanan ana teti na birajira. Ibbate mata garicha kiya. Yesime sare kiya. Boy na gotisu boy. Mali finin boy ni kana boda mala nasi qaba. Mali garuu yakki kunundi. Mali dhiibban kunundi ke. Ilma kiyya himboy bada garicha kiya bada sare kiya himboy ana hayat komme olsenya. Bahlan taami jedha shaantaa kana ollaa galchaati. Ila hada jama. Yeroon taa'uun qabu. Amma waan barbaachisaa ta'u qorachuu waan narra jiruufi deemetoo barbaaduun narra jira. Kanaafuu shaantaa kana ollaa galcha. Hingalcha shaantallee hingalcha oluma galini. Maaloo ilma koo. Omaan barbaachisa. Maaloo ilma kiyya imaanaatillee imaanaan isirraa qabaman ilma kiyya kotteenu. Nana qabi beenu seen ana haanyaatu eebbate. Isaan haajin shuddee eetti isaan haaguutu abbaatu.
Tole obbo Mul'ata. Umuriin keessan meeqa? Umuriin koo shantamii afur. Shantamii afur. Shantamii afur. Kalaqoo. Kan intala keessanii umuriin ishee meeqa? Kan isheellee yaadadhu. Irraanfadhee sirriitti yaadadhu. Bara 78 irraa ka'iitiin meeqa akka ta'u mee lakkaa'i. Bara sanarraa ka'iitiin lakkaa meeqa akka ta'u. 78 bara sana sirrii kanaan maal godha. Gaafa isheen butamtu sana sineessa turtan. Gaafa sanaan gabaa deemee tan ganama baay'ee gabaa oolee hoolaa bakkan gurguradha jedhee tan gabaa oolee gala manan ture. Hin turre gaafa sana manan ture. Sa'aatii isheen itti fudhamte sa'aan meeqa? Sa'aatii ishee maalitti hin beekan hin beekne. Galgala yeroo galu balaan kun uumame jedhan waan tokko hin beeku. Naa nyaatu ishee kanatti akka filan qabne akka abbaan qabne fina jalaa hafte. Naa nyaatu antala kun. Maaliif amma angaadhaatti wanti isin utuun iyyatin turtaniif? Yakka kana kan raawwatte kaaduma manaa kooti. An amma dubbiin naa gali dubbiin amma bahe. Akkan iyyanne yeroo sana har'a dhufuu har'a jaasa ergatu kana booda maal taate dubartiin tokko gabtamtee booda siifis maqaan kee bada jette akkan na iyyanne na dhorkaa turte. Kanaafan ture. Akka kana kanuu isheedha. Dubbiin amma naa gale. Akkuma isin jettan egaati manaa keessan hangafaan yakka kanaaf hangafa ta'anii waan argamaniif. Isheedha. Yeroodhaa fi mana murtii damma dhiyaatanitti mana hidhattu. Hatu akkam baanatu wayii turuu qabdi man. Waa'ee kana sirriitti beektu jechuudha. Sirriitti turuu qabdi. Dubbiin amma naa gale. Gaafa sin barbaanne intalli keessa waan baddee jirtu gaafa sin barbaanna gaafa san hin dhuftu. Haa ta'u nan dhufa garuu intala koo akka taataatti naa barbaada. Hadaraa naa barbaada. Intalli keessa hin barbaadamne. Barbaadu ammoo kan nu gargaaru isinu. Ani intala koo miti yoo hangaarraa yoo man taa'e naan taane malee yoo man taa'e jettanii. Binaam. Deemuu nan danda'a. Hin dandeessu. Haa ta'u gaa. Gaafa sin barbaanne Haa ta'u gaa waa'ee intala kootii gaa dara akkanaa yoo sin ilaalina.
keke birpunte. Ani keke na puya. Mati na chinala buto ako. At taka naman ang katingkatara.